magaalaa guddoo naannoo Amaaraa Bahar Daariirraa kiiloomeetira 550 ol kan ta'u irratti argamti magaalaan baatee. Magaalaan baatee dirree sabaaf sablammoonni garaa garaa wal kabajaaf jaalalaan irra jiraatanidha. Afaanonni garaa garaas magaalattii keessatti akka dubbatamantu haasawama. Magaalaan baatees dirree mimmiidhageewwanii jedhamuunis ni hamatamti. Inni kun icciitiin miidhaginaa shamarran magaalaa kana keessumatti ammoo mammagaallan isaanii kaarruwaa magaalaa jedhamee kan weellifameefis icciitiinsaa maali kan jedhu har'a tokko lamaan kan waliin daawwannu ta'a. Turmaanni keessan nu wajjiniin haa ta'u turmaata gaarii. Magaalaan baatee egaa dirree mammagaallanii dirree mimmiidhagduuti jedhama. Mee icciitiin miidhagina keessanii kun maali jetta? Egaa icciitiin miidhagina keenya yaa'u nuhi mukoota adda addaa kan biyya nuhi nu miidhagsuu danda'u kan nu bareechuu danda'u mukkeen adda addaa kan biyya alaatii barbaannee fudhachuu osoo hin taane kan biyya walloo biqilchachuu kan biyya keenya biqilu isa kisii hedduu of keessatti qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf birreessaa yoo fudhannu birreessaan. Nadhoon shamarrantu arfataa jechuudha. Shamarra sun heerumtee arfattii baay'ee nama bareechaa jechuudha. Miidhagina dubartoota shamarranii keessaa tokkoffaan birreessaadha jechuudha. Birreessaa arfannee fooliidhaanis ta'u fooliin isaa baay'ee urgaawaadha. Shittuu nu barbaachisu jechuudha. Shittoo caalaa jechuudha birreessaan keenya jechuudha. Kanatti aansuudhaan hinnaa. Hinnaanis asumatti biyyuu keenya irratti kan biqiluudha jechuudha. Hinnaa fakkeenyaaf harka irratti miila irratti dhedheehannee. Baqqaan namoonni adda addaa oggaa nu argan illee baay'ee nu hawwatu jechuudha. Hinnaa kanaan nu arganii jechuudha. Hinnaa keenya dhedheehannee baay'ee bakka bareedinee jechuudha kan deemnu. Birreessa irratti arfannu qaami keenya illee bakka jiru jechuudha. Bakka akka mastaawwitiitti kan ibsuu danda'u jechuudha. Laslasinna qaama keenyaa bakka qaama bareechaa foolii addaa qabaa jechuudha. Kanatti aansuudhaan immoo bakka kuuloosiin jedhu. Kuul aadaa keenyaan akka xixarii ishiin kuul tana doqqosameeti kuulatama jechuu ijarratti kuulatama kuulannee hinnaa keenya dhehannee birreessaa keenya arfannee watti baanu baay'ee bareennaa jechuu kanatti aansuudhaan adas jira adasoo siin jedhu adas immoo akkuma hananneen siin biqilaa jechuu biqilaa baala san fuunee tumneeti dhadhaadhaan walitti godhamee mataa keenya cirfannee itti nasannasannaan jechuu mataa itti nasannasannu baqqaa kunis waan addaati uffannaa agartu kana kinoo uffanneeti. Bareennaa jechuudha. Kanumattu nu bareecha malee waan biraa miti jechuudha. Kanuma kan walloon biqilchatu nu bareechaa jechuudha. Waan addaa waan qabnu hin qabnu jechuudha uummata kanarraati. Kanuma ta'ee uumaa rabbii bishaanuma isaarraa haa ta'u hin beeku ijoolleen baate akkasatti bareeduu jechuudha. Yaa'u akkuma ishiin jettee waan adda addaatu biqilee jira jechuudha walloo dhumarratti kan biyya alaatiin hin barbaanne biyyuma keenya keessatti kan jiru waan adda addaatu jira akkuma isheen ibsitetti. Fakkeenyaaf amma akkuma ishiin jettee kanatti hinnaa yeroo hidhatan. Dubartoonni heeruma jechuun hinnaa hidhatanii baay'ee irraan bareedu jechuudha. Hidhatanii yeroo bahan namoonni baay'een illee hinnaa ishee san ilaaluu jechuudha. Lammataa immoo dhadhaa tokko jira jechuudha. Dhadhaa kan jedhamu jira ni dibatama akkuma isheen itti adasiidhaan godhamee ni dibatama asirratti aduun kunis dhahee yeroo deefee asiin yeroo dhufee yeroo ati bishaan dhoobistee san birreessaan kun jira miti immoo kan dhaabbatamu kun gogaa qaba jechuudha. Gogaa san irraa baasnee achi bishaan dhoowwaa goonee anfaqafaqnee sanumaan yeroo immoo bishaan birreessa san yeroo dhiqattuu dhadhaa san dibatte jechuudha. Akka malee jechuudha urgiin isaallee midhaaginni isaallee jechuudha mukuma asii jechuudha mukuma asitti qabnu irraati bareedina kan argannu gara biraatti bitannee yookaan faransi cimnaamin deemnee osoo hin taane isuma asii qabnu jechuudha. Malee akkuma isheen jettetti birreessaadhumaa fi waan adda addaa dhadhaa kanuma fayyadamneeti malee waan addaa waan jiru hin jiru jechuudha. Lammata immoo uumamaan illee baay'ee bareedan ijoolleen baateedha. Dubartoonni baate akkuma uumaa isaaniitti parsantii 90% bakka. Akkuma uumaa keenyatti bareedna itti aansuudhaan dubartoonni baatee wantoota miidhaginaaf itti fayyadamnu keessaa inni tokko wantoota baay'ee fayyadamna isaan keessaa kan akka uffata aadaa wantoota akka birreensaa fa'a
هنافا فيا دمودان مدغينا كنيت فيا دمنا تين اغرسيسنا اتي ان سودان دبرتين توكو دبرتوني هيدون اكا انا كنياتي برين سافر فاتو دبرتوني برين سار ساتانسون دبرتوتا فودانين على عرفاتون ادماليدا دبرتوني سونه ايغا فودانين بودا الرجالات دبرتين توكو يرو ديسو عرفاتي الرجالادان ماليفي يرو ديسو دبرتين ديغبايوان يا اوفيشي قامشي سني جبيسا كناف الرجالات يرو ديسو فيادمتي تيان سودان موهينادا هينان ميلات سنيد باتاما حركات سنيد باتاما yero tokko tokkos darbe mataas ni dibatama haye ega icciti mi dagine ke sani ga wan heddu da kan kastani dibata mesho amma ya dibata cosmetics gara garan feedem tani sen ega akka yero amma kanetti dubartoni baye wantota amma yakka fayyadamani warrota kenya kan duritu university sas nugesi sanu ille male dubartoni amma kuni wantota amma yakan fayyadamani yero amma rajur kunatti kan silanjuru santu irafata metechu yero awan amma yawa ka fayyadama juro chuna moti amma juro nu man ka se metu wai ada kan akasi kanatti amma akasalati fayyadaman amma yawa ka fayyadama juro na kuma te kanatti amma yawa san kai san mo wantota ba yetu jura san kai safakinya famma kuli nu amma nu kulin dokos ne dibanusun kara irsasi tin uperechu asikan dibatan yero duri warroni ke nyado kosani asira akana godani kan dibatan turani amma garu kara kule tin ufera isumenni yero amma kana yero waqti amma kana dibata muku faida ni qaba ta jette yaddati ada isa duri wayemo isa amma maya dibata majru kana waye jette ta kakeeti wallahi ani akakiyati isa duri san calanni amma faida qaba njedochu kan qabu faida kan qabu ada dun kenya isa duri ti bakka nu ummati ke nya amma kan badiya jurus ada duri san godata male kan isa amma ya godata ta kawa gare mbiye kujechu birreisas ta hinnas ta kan nu bare che amma arman nu ge fakkenya qurquran jire jechu qurquran ada kenya mukum biye kenya te chu kan wallo dum tibik che fakkenya mata kenya terfeisa kenya ta sechu qurquran hindiban hilla sallasa fulatis indubanna jechu fula kenya hilla sallasa jechu kan nu bare che arman nu ge nu birreisa fi hinna duma kulisi yo temo kan tumame doqosame jurujirechu ada dum kenya ni san fudame fa fakkenya kife handa qojira durobabbi kan yedam sanin akano dame tuksi same fa armati dibata majechu kanafu aninni amma kun faida qaba wan jedu faida wan qabu miida male faida takka wan qabu jechu faida kan qabu isum ada isum biyekamti san isum durasani kan natfakat okakiyetti jechu dibatota harra bifa adan jiran kana alota ittanuf jabe sani dabarsuf harra alota amma jiran irra maltu egame jetta ani alota amma jiran irra wan egamu namitokko ada ofi irrafachu anqabu duranu ada ofi irrafachu osontan ada jirusan inni qabusun sinni harka qabusan ada sa gadibase dalotatti anu fiyo dabarsu irra caalana tifakkatan akka ada kenya irrafatamne ada kenya san dalota borutif wan qabnu san inni bekum san istaye dandeetinis namitokko isa qabusan isatti anu sanif yo dabarsu baaye bareda dakhnin jedwan uffannan istaye wan tijirusan irrafatamu wan qabu ada kenya akka irrafatamne dalota borutif sirritti itti hojjetame sirriti biyeksame biyekamtin ke name fi hojjetamu qaba biyekamu qaba inni biyekusunis irrafate zime de gadi qabeta u osontan olbase ibsu qaba haninje bifa adatin wontota arra ana batit akasumas nanwa batit wontoti hargine kun dibatot ni garagara goga kisan oso imiden isin kan midexan isin kan barechan bifa salpanan monanno kisan yargacha kan jirtan kana jebisani dalota ityanuf dabarsuf malu jochura tergamtusi akkasii kana gochuudhaafi warroonni duraan jira warroonni waa'ee aadaa kana beekanachuu asumatti qabatanii wanta amma ammayyaa kana fayyadamuu irra waan sila jiru sanachuu as baasanii barsiisuudhachuu warri duraan jiru warri beekumsa isaa qabu jira miti baa'inanachuu ijoolleen amma dhalachaa jiran kun isuma isaan duraa godhan agaru malee isaan amma waan dhalataniif waan sila jiru hin beekan jechuu warri silaan jiru sun immoo isa durii sanatti yoo fayyadamanii ijoolleen har'a dhalootni har'aa kun immoo beekuu danda'u jechuu warra duraan jiru irraa eegama barsiisuuni isaasu yeroo barsiisan immoo isaan kunis akkasuma hin daddarbaa jechuu wal barsiisaa akkasitti daddarbuu qaban jedhaani warri duraan jiru itti hojjechuu qaban barsiisuudhaaf.
سنو الرا ما له جوتشورو ترجمته. بيلي أقسم سب هما بيكن هما دندي تقول قافة تاع اسم سب بيكنس قافة تاع سب بيكنس مو برسي ساعة جرا هما دندي يجوا. نتي جولي أمتي قارم ما واحد ولين كني ساندوري جلاني إنسان روان تهم بيكنس قافة تاع سب بيكنس سانم مو دلوت أمتي فروت أك كنياتي بيكسسا دلوت رجلا دلوت أتي دبر ساجرا يرو أما كان وانتونين هم بيكن هدو تجرا وانتوتا سن نموتا دوري الرا برشا غرا دلوتا تفوفوتي دبر ساجرا بفا آدان وانتوني تاسفا ما جران كن دبطوت غرا غرا كن بفا سلپا داني دا نانو كيسان اتكان ارغتاني كان أميا أمو كان سوك الرا من كوسموتكسي غرا غرا را بتتان اللين جرا غرا غرا ما كميتو إسان كان لمان قدو جرامي Gara garuman wantota ada fi amaya kanarati ama fakenya fi wantota baredina barbachsan kan ada nano kenyati argama ufum kenya bikilchine itifayadamu dandenya garummo isa amaya sani biota birara kan ufan biya kenya ratu bikilan san suni biota birara ufani imuti an sudan qashi kenya basne kan tin bitaneti fayadamnu kanafunni amaya kuni midda kabajeden yada fakenya fama birensan jira birensan isaadati birensan don arfatte qameshin jabata baredina fis tifayadam garumma amayro amaya kanarat birensan sandisani miskiti kanjadamtu arfatan miskiti suni urgidaf male qameshin jabe sun medaksu shwan takale hingar garushi dubarti to qama fakenya kanafu kunille garagaruma heddu kan qawamma adafi amaya kanakesetti akuma amma jirutti wantota adati yo fayadamnu garinatti fakkata inni amaya suni jachu nama barecha garummo faida sanira midda sauto abban bayatu jachuda kan amaya tifi kan ada garagaruma ada heddu qaba baye wal argochuda dadan jirechuda dam ana kenyat arganu sa il matame kan argata mochudani yeros raddi battu sar fesa kesni barecha sammu ke kanates bareda dechu qibati garumo ka cosmetics ibitanu kun refesu makenya barecha male kesa sine sammu kenya faida hedu kan abu danda hangara dasantechu male kanu man kanu ma wal tsala kan wan kan kan fakatu faida irri tsalan garum ada kenya kan juru amalle gara ada kenya debini aka ada ruma kenya to jonnun jedani karam maya warrechu tukun dugumanni amaya kun miida gudda qaba miidan isa fakkenya harram nuhi birresa godanne nutti bareeda ishin garu cosmetics keesa godatte yo san dabdu adurre fakkate diimti borochu nuhi garu birresa kenya arfanne wa alabane bitan muka hana biyum kenya tinu lejira saati fene muranne arfanna jechu isa kana qarshi dabdeetti boru goide bitachu dandeesu diimti akamin bitatti birrin qabdu adurre rabbi kalqe fakkatti kanafu jechi jedame tokko jira jechi sun shittuna radi si kawarra faransa kawallon biqilche arfadu birreisa jedame rejechu jecha kisi darbera kanafu birreisan ada ke nya fi majamur munni amma ya waluma argu jechu walumatti ndufu jechu akuma bekamu ummani bathe midagina anke sumattu shamarran yoka dubartonni harka irracalu ni bekama ata umale midagini kun midagana uma manjiru da kan amayan midage kwa decorate emit harkin racalu ko umaman rabbira kenna mefi jede yada ata umale harkin racalu mo dibanni isani tindi batani itti midagan kan umaman nanno isani keset bikile argamuda fakenyas adas fudachu ni dandena itti ani kana bresa fudachu ni dandena kuni mo umaman kemikale to komale kemikale to ra wanto tabilisata awantanif kana fi kana fakana fayedama male cosmeticota amma aka amayatin kemikale to addadatin wanno ta etinimi kemi dagan magallikinyatuni babredu jolle sanyi garagara to tijirata sanyin arabini tijiratani sanyin afaris tijiratani fanyin oromos tijiratani sanyin amaras tijiratani koomsi baridina kenya jade kanenitti amanu gosaba gosogoro garagarati wan tijiratani takuma wanjuru
kan sabni tokko qofni itti jiraatu osoon taane kan bareedinaan saboonni garagaraa itti jiraatan waan ta'eef kanaaf haalluu garagaraa keessatti arganna jechuudha bareedinni keenya kumsa isaan. Uumamaan wantoota rakkina tokko ala rakkinoonni ilma namaatirra geessisan inuma hin jiru jechuu dandeenya. Isaan kunniin isaan ammayyaa akka argitu amma kanaan. Waa'ee kana eenyu maqaan isaa qodaa keenya kanarratti rakkinoota adda addaa isaan uumuu danda'anidha. Kun gatii malee bilisaan naannoo isaaniirratti wantoota argamanii miidhagina isaaniis kan uumaa san tokko odoo gara abitti hin jijjiirin jechuudha. Fakkeenyaaf magaala yoo taate magaalummaa ishii san osoo hin jijjiiramin kan miidhagsu kan bare jechuudha. Fakkeenyaaf kan ammayyaa kana yoo fudhanne yoo dibatan gurraachi diimatuu danda'a. Diiminni sun immoo gurraacharraa gara diimaa sanii jijjiiruun isaa sunis eenyu qodaa isaa kana yookaan immoo iskiin rakkina geessisuu danda'a. Kun immoo rakkinuma tokko malee jijjiirama eenyu qaama isaatirratti osoo hin uuminis ittiin miidhaganii jechuudha. Kanaafuu garaagarummaan isaan jidduu jiru bal'aadha. Garaagarummaa dibata aadaa fi ammayyaa kana gidduu jiruun wal qabate mana gurgurtaa dibatoota ammayyaa yookaan kosmootiksii deemuun yaada isaanii gaafanneerra. Dibatootni aadaa keemikaalota adda addaa irraa bilisa waan ta'eef faayidaa guddaa qabaachuu nuuf kaasan. Yaa'u liyyuunat aloo yabaahilaawii nagar baxaam xiqqamu aloo. Eeyyeen garaagarummaa qaba. Wanti gama aadaan jiru faayidaa baay'ee qaba. Fakkeenyaaf shittoo osoo hin fayyadamin dura kanneen akka harittii, hadas, wayiraa, wayibaa yookiin maloo turi yeroo baay'ee kan fayyadamnu. Amma garuu akka itti jirruu fi baraanis wal qabatee shittoon kanneen foolii jijjiiran saamunaa ittiin qulqullina eegnu lamaan isaan wal bira qabuun itti gargaaramna. Warra aadaa kana osoo hin dhiisin jechuudha. Warra ammayyaa kun dhiibbaa namarraan geessisu qabu. Warri gama aadaan jiran ammoo dhugaa fi wanta uumamaa waan ta'aniif akkasumas taatee biraa tokko osoo ittiin makamin qabiyyee uumamaa qaban sana qofa waan ta'eef yoo itti dhimma baanu qaamni keenya akkuma bareeditti itti fufa. Amma fakkeenyaaf kan qaama keenya ittiin qulqulleeffannu bifa ammayyaa waan jiru isaan fayyadamuu caalatti mala'oon dhadhaan kanneen biroon qaama keenya yoo eegne irra guddeessaa milkaa'oo fi filatamoo taana. Waan uumamaa sababa ta'eefis dhiibbaa hin qabu. Warreen ammayyaa'oo kana garuu waan isaan itti dabalanii fi irraa hojjetan hin beeknu. Hojjetamee dhufa waan ta'eef. Kanaafuu isa gama aadaa uumamaan jirutu caalan jedha. Innaa yaa'u yetefexroo yibalxaa lalaallahu hindaraasi. Dibatoota dhagna irratti dibatamaniin wal qabate gogaa qaama namaa irratti dhiibbaa geessisuu kan danda'an dibata bifa ammayyaawaan dibatamanidha moo kanneen gama aadaan jiranidha kan jedhu adda baafachuufis fuula keenya gara ogeessa fayyaatti deebifne. Akka saayinsiin ogummaa isaanii jedhutti wal bira qabuun warreen gama aadaan jiran filatamaa ta'uu isaanii nuuf kaasan. Faayidaa olaanaa kan qabu kanneen gama aadaan jiranidha. Kanneen barri fide yookiin ammayyaa'oon keemikaalonni garaagaraa waan itti dabalamaniif qaama keenya irratti dhiibbaa uumuu mala. Fakkeenyaaf ofuma koo irraa eegalee namootni baay'een yeroo ammaa kana haadholii keenya durii irraa kan hafe hedduun hin fayyadamani. Garuu warreen gama ammayyaan jiran miidhaa isaanii ni ilaalu. Gogaa keenya irratti bifa deebi'uu hin dandeenyeen dhiibbaa fi miidhaa gurguddaa geessisuu kanneen danda'an dibattoota barri fide kanadha. Kanneen gama aadaan jiran hedduu gargaaramuu dandeenya. Fakkeenyaaf hedduun keenya fuula irratti waan dibatamu kanneen akka irdii, hiinnaa fa'aa fayyadamuun ni caala jedheen yaada. Kanaafuu gama aadaan kan jiru ni caala jedheen yaada. Dhimmoota aadaa kanaan faaya keessaniif kan akkas isin miidhagsee baasee isin mul'ise kana. Gara fuula duraatti jabeessitanii itti fufsiisuuf maalidha kan karoorfattanii jirtan? Waa uma durri jiru sanarra gaggaafannee isaan beekne isa beeknus uma durri jiru sanarratti fayyadamuudha. Yoo kan hin beekne jiraatus illee warroota nu dura jirasan gaafannee kanaafuu kana karoorfannee gara aadaa deebinee waan hin beekne barree isa beeknu isuma aadaa keenyaatiin akka fayyadamnu. Isa kosmootiksii isa ammayyaa kana
kana hafe isa aada ke isa biye kenya rajiru kana jabesine birresa stay hinnas taye wan aada ke kenya rajiru kana akkan hafne gone kana jamanne sirriti ummati inni jurus inni kana durs dalota sirti anutis sirriti kana yo fayadamne karas kosmot wan bir qarshina ma bas sontan isa qarshina ma basne sun biye kenya kana ratun dohine sirriti yo jabesane qabenya qabnu kana kunun fanne tin hojjane kana tuna caala akakiyet yero amma kana dalota amma تون كينيا تيانسي نموتا دوري وانتوتا عادا بيكاني والين والين تودان وانتوتا عادا نبرسيساني نهيس وانتوتا عادا سنبراني توكوتاني دلوتا دفوفيس برسيسا اكنا ناكا تفوفنو كرور فاني تجرى اكاسوماس وانتوني عمايا كوني ميت عملي فايدا توكولي هنكابو كانافو هندو كينيا غرا عادا كينيا تي of debisne wantota ada san wantota midagina qofa santa wantota hundu ada saduri su cala kan amma kanara kanafu isa saduri kanaratti of jabesine yo hojjane gari nat fakkat yero amma kana tari adan doka dudan daluta gara dalutatti dadderban u dufe kunnin daluta amma birajiru birat tinno wan قبناي فكاتا يوكا ولار كافو درت وانتوتني هر اتنجرا چوني دندا هاتا وملينو دودا ادا دودا دلوت اما غوتو ما غوتون ادا متن رابلي ستاي اكا اسان دالنيف هوجيون هدو هوجتا جرا فكينياف ميدغينا اما اتي تينجت كان موكبر سرت قرنو في قرنو ادادا يونيفرسيتي وان ادادا تيرايرو با ادفني ايجيجيسا جرني yaabu an isa biragahomu batus beku banus fakenyaf namonis abis wori aditan biyo ta germani radfani bresa kanarati fi wontota arfanna batike satti arfatan kanarati koronawon heddu geefama jiran kanafu koronawon kunin geefamani bifa amayya bakka amma wontota amayya tin fayedama jiru kana bakka buus nidanda anjenne yana kanafu kanafi kana adan kenyas itfufet aluta gara aluta ditti akadaddarbu ujiwon kan ojeta jira jechu yero dagara yerotti ada kana dagak surati tikoro pinul nijiran rakonu saka ko umsat adan dubatti hafa godama dufa jira sencerota yero amat jiru kana kezet adan kan ofitik abama jiru kan afaya isan zabanai jira mansani namni hedun kan hordofo chuda sanjalatti ada kana gudusudaf kanina kadur sakata san dada adasi malmal dabarate ummata kanaf enyumma saniti sanirratti gorsota yaduta dabalun ala wanti gehin birana marra eggamujuru walif enyumma akka amantiti enyumma saniti yechuni dandama shamarran badiya dafdufan dadani fayedamu adasini fayedamu kun kumsa saniti yechu kanaf sanif yaduta dabalata gorsa garagaran ni latama yero garayero namoni bayi ama fakkenya fufata ada kana ufanne mata kenya dahanne gara ala kana yoro banu amanti kenya wajjwa walin simsisnef namoni bayi hinjala tawanta ada kana kun akun jirutti tehe garummo wanti ada sun hafwan hinqabnef namoni wan ada kana jibbitan gara adati akka of deepstan damsa ko dabar sun barbada ada ofi tun ay numma ofiti ada ofi afan ofi ay numma ofi to ko namito ko dokso an kabu jechu ada ofi namito ko bakka bakka anen wani ipsu kabu uffates uffanna daneste wan kabu san ya tanis ay to uffanna sai ada ofi ipsachu kabu jechu warri ada kun fakenye huttu uffanna han uffanne malif uffattan kan jeda tun jirata ta malif ada no fi doksamu kabu jechu ada tinguddanne kan abbootin genye ha dootin genye ratin oye gan jechu ada sun mo irrafatamu kabu akan irrafanna tamne inne dalaw tabaruti dabar sudaf ada kan sirritti ipsne tin hojjechu kamna ada kenyan habonno kan injedu jechu dalonni amma kun har kai racalatti ada isa kan gate ada biyota alatif har kai racalu matanne ita ejira hata umale adan orma ka ormati enyuma isan ibsu enyuma isa kan ibsu ada ufi enyuma isi afanu fi yo guddifateda enyuma ufi titte amane yo fudateda enyuma isa kan ibsu isadandaw kanafu ada orma gate ada ufi jabese kununse guddise dalota dufuf dabarsun gahe lamile hundati jede ada
kanafu kanarratti akka jajjabaatanii aadaa ofii kunuunsanii guddisanii dhaloota abiif yookaan dhaloota dhufaa jiruuf akka dabarsinu dhaamsa kanaan dabarsa jechuudha. Aadaan ibsituu eenyummaa godina kanaati. Godina saba Oromoo kanatti aadaan gahee guddaa qaba. Aadaa kana guddisuudhaaf akkan dursa kaasesan yeroo gara yerootti qormaanni nuqullamaa jira. Akka wantoota boodatti hafuu lallamaa jira. Seencariin ammatti jirru kun yeroodhaaf gara yerootti kan ammayyaadhaan deemu waan ta'eef aadaan keenya dagatamaa jira. Sanarratti qaamni godina kana keessa jiraatu yookiin qaamni baatee keessa jiraatu wal deeggaruun dirqama keenya. Aadaa kana guddisuudhaaf aadaan eenyummaa keenya, aadaan faayaa keenya, aadaan bareedina keenya. Bareedina keenya kana ammoo cobsuudhaaf gaheen hunda lallataa jechuudha. Kan nama tokkoo fi kan nama lama lallatu osoo hin taane akkuma magaalaa kanarratti deddeemtanii ilaaltan san bareedinoota hedduutu jira. San guddisuudhaaf gahee hunda keenyaa wal faana dhaabbannee haa guddisnu jechuun barbaada. Hayyee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qophii keenya har'aarraa barnoota guddaa barachaa ittiinis akka bohaartan abdii guutuu qabna. Aadaan ofii eenyummaa ofiiti. Aadaan ofii nama boonsa. Aadaa ofii cimsachuu qabna kan jedhus asumaan egaa namoonni gaaffiif deebii wajjin taasifne ergaa isaanii dabarfataniiti kan jiran. Torban qophii kana fakkaatuun dhimma biraa qabannee hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa isiniif haa ta'u kan jedhu qopheessaan qophii kanaa ani surraa iddoo isaan ture horaa bulaa deebanaa. Hedduun isin galateeffadha. Galatooma. Galatoomiyyattis. Magaadamaa beemaan magaalaa yaa gurra wiriiroo gurra wiriin geessaa dhuftee ijoolleen baatee kan daabee gaaddisaa yookiin jiba jettee koosina gargiisaa yaa magaalaa.